bishaan kana argitu bosona keessa jira. Bishaan kun namuma karaa deemu dhugaa malee. Teessoleen as jira kuno garuu bosona keessa jira. Bishaan kuni akkanatti bosona keessatti simbirreen dhuidii namni karaa deemu dhugaa itti fayyadamaa jechuudha. Rabbiin biyya kennallee biyya bishaanii, biyya aananii, biyya dhadhaa nuufaa taasisu argitanii bishaan akkanumatti dhugan jechuudha. Namni karaa deemu marru akkanumatti dhugaa jechuudha. Bishaan kun sa'a 24 yaa'a jechuudha. Waggaa guutuu sa'a 24 yaa'a. Biyyi keenya dheebuun dhumaa jira. Namni dheebuun dhumaa jira. Loon dheebuun dhumaa jiranii. Garuu biyya rabbiin eebbise kunoo akkanatti kunoo halkanii guyyaa yaa'a bishaan jechuudha. Rabbiin biyya keenyas nuufaa badhaasu jennaa. Jabaddaa.